Galaana imimmaanii. Yeroo tokko tokko, yeroo gadda cimaa, yeroo keessi kan kee miidhamu akka hamaa, jechi miira kan kee ibsu ni dhabama. Yeroo wanti ta'e kan harmee mudate biyya guutuu aarsu, namni hundi rifatee, yeroo osoo roobin bakakkaan si buute, yeroo guyyaa qixxeen sitti dukkanoofte, haadha deettee miti tayyoo ilmoon kuftu rifattee gaggabdee naasuun of wallaaltu, tan ilmoo isiitiif lubbuu isii laattu, gocha ilma namaa daran rifachiiftu kan raawwachuu miti ilaaluun jabaatu, gocha gara jabinaa kan akkaan hammaatu, nama yaadu dhiisii kan Rabbiin sodaatu, sanyii isaa taanaan kan waliin jiraatu, hangas wal hin miidhu bineensi daggalaatu. Oromoo waan taateef qofa yoo qalamtu, harka ilma namaatiin yoo mormi kee citu, jecha kamtu ibsa naasuu deesseen naatu?